Yeroo duratti beekitti fa'aa ba'anii seenaa isaanii jechuudha. Guyyaa guyyaa 22/1/2014 seenaa obbo Toliinaa Dinqaa. Obbo Toliinaa Dinqaa godina Wallagga Lixaa aanaa Sayyoo Noolee ganda Qoree Kookir bakka Bantii Gulisoo jedhamutti abbaa isaanii obbo Dinqaa Jaannoo fi haadha isaanii aadde Raggaatuu Qeerersaa bara 1921 dhalatanii. Obbo Toliinaa Dinqaa umuriin isaanii gaa'ilaaf yoo ga'u, haadha warraa isaanii jalqabaa aadde Galatee Ciibsaa waliin bara 1941 ganduma Qoree Kookir kana keessatti sirna gaa'ila isaanii raawwachuun ijoollee dhiiraa lama godhatanii turan. Haa ta'u malee, haadha warraa isaanii jalqabaa waliin waggaa 14 qofa jiraatanii haati warraa isaanii fi ijoolleen isaan waliin godhatan lamaanis du'aan addunyaa kanarraa boqotaniiru. Erga haati warraa isaanii jalqabaa bara 1953 boqotanii, haadha warraa isaanii lammataa aadde Buturee Fisaasaa waliin bara 1960 ganda Qoree Kookir bakka dhaloota isaanii jalqabaatti sirna gaa'ila isaanii raawwatan. Obbo Toliinaa Dinqaa haadha warraa isaanii lammataa aadde Buturee Fisaasaa waliin ijoollee dhiiraa afur, dhala afur, ida'ama saddeet yoo godhatan, dhalaan sadii boqochuun yeroo ammaa lubbuun kan jiran dhiira afur, dhalaa tokko, ida'ama shan ta'u. Obbo Toliinaa Dinqaa haala jireenyaa fooyyeffachuuf bara 1977 maatii isaanii guurratanii ganda Riiqoo Baddeessaa bakka Guyyoo jedhamutti galanii. Bara 1988 miseensa amantii Adventistii guyyaa torbaffaa ta'uun, bara 2008 immoo miseensa amantii waldaa Wangeelaa warra Makaana Yesuus ta'anii barumsa abboomii cimsannaa baratanii karaa luba Dirribaa Hambisaa miseensa guutuu ta'aniiru. Obbo Toliinaa Dinqaa turtii lafarra jiraatan keessatti sirna gaa'ilaa yeroo lama geggeeffachuun ijoollee dhiiraa ja'a, dhalaa afur, ida'ama 10 yoo godhatan iyyuu, yeroo ammaa lubbuun kan jiran dhiira afur, dhalaa tokko, ida'ama shan ta'u. Obbo Toliinaa Dinqaa abbaa akaakayyuu torbaa fi abaabayyuu torbaati. Obbo Toliinaa Dinqaa bara 2006 dhibee jabaan qabamanii mana yaalaa adda addaarra deemuun yaalamaa turani. Haa ta'u malee, dhibeen kun gaafa 10/1/2014 irraa kaasee itti hammaachuun gaafa 20/1/2014 halkan keessaa sa'a 7 irratti fooniin lubbuun isaanii addaan ba'e. Obbo Toliinaa Dinqaa ijoollee isaa dhiiraa arfan fuudhifatanii dhalaa tokkoonis heerumsiifatanii, isaan keessaa lama hojjetaa mootummaa erga ta'anii dhalatanii umurii isaanii waggaa 93tti boqochuun sirni awwaalcha isaanii gaafa 22/1/2014 waldaa warra Wangeelaa Makaana Yesuus Aliitoo Baddeessaatti karaa luba Dirribaa Hambisaa guyyaa keessaa sa'a 6 irratti bakka maatii fi firoonni isaanii argamanitti raawwateera. Lubbuu obbaa bateef jannata bal'aa, maatii gadde immoo Waaqayyo jajjabeessu. Nagaa wajjin, waldaa Wangeelaa warra Makaana Yesuus Aliitoo Baddeessaa, Fulbaana 22/2014.